Tokkummaa, yaa ilmaanii Oromoo tokkummaa, tokkummaanii humna tokkummaa. Hadhaa jalqabee Mubaarik Musammaa kan jedhu King Mubaarik isa jedhuun akka inni nu qayyaramu kabajaan nuti ajaja keenya dabarsinee jirra. Innis hadhaa jalqabee King Mubee isa jedhu idiit godhee maqaasaa King Mubee jedhee akka inni kireet godhatu kun ajajni baaladaa magaalaa Finfinnee kubur pirezidaant Maamme irraa biyya keessaa dabarfameefii jira. Abbaa feene gobbuuf. Abbaa feene jechuudha ni shumna abbaa feene ni shaarra. Guyyaa hadhaa bu'aa ba'ii daluu dabarsuudhaan ummata keenyaaf sagalee ta'uudhaan abbaa haqaa, abbaa dhugaa, abbaa Oromoo, abbaa miskiinaa, abbaa keessattuu abbaa yatiimaa kajamaa diina islaamaati isaa ture beera. Arra isin seenaa san jirtanii beera. Ammaas wanni deebi'ee na gammachiise. Lafaa kaatanii dhaabbatuun keessan if kaatan aadaa keessan garsiiftan. Heera namni kutatti aadaa mataa isaa qaba. Heera uumaa mataa isaa qaba. San garsiiftan. Wal kabajjan ammaas waliin toltan wal bira dhuftan. Tokkummaan kun jabeeffamuu fakkeenya ta'uu qaba. Har'a seenaan tiiktoo gubbaa jaarsummaa asirratti haasofnaan asirratti indi taate jechuudha. Gara keessatti deebiftan isin amma. Kuni fakkeenya dura ilmaan abbaa Jifaar seenaan akkuma beekamu har'a seenaa bareedduu hojjettanii isin jaa Mubaarak duraanuu mataa gartee miskiinaa gartee mataa Oromoo mataa gargaaraa gartee waa hedduu ta'ee ture. Har'a xiqqaame guddaa dhuftanii akka beektanii wal keessummeessitan. Wanni akka dhugatti harabbiin na argu aan sodaachaa ture. Yeroo pirezidaantii Maammee lafaa ka'ee kophaa isaa dhaabbatu. Warri koomintii asii lafa fulu. Yaa Rabbi jara kana wajjii lafaa kaasin jechuu ture. Maaliif ni beektanii? Mukni hoggaa manaan jaaran keessaa akkana baarkaat jira. Yoo as bahe mana fokkisa. Yoo namni tokko kophaa nama keessaa faallaa ta'ee dhaabbate nama san osoo sirriirra jiraate akka waan sirriin ta'ee fakkeessa ture. Isin galee mi? Aadaa teessanitti wajjii lafaa kaatanii unoo dhaabbanne gaafa isin jettanii isin hundinuu wajjin lafaa kaatan Maammeetti illee kabajaa gootan. Beekaa hanga fedhe haa ta'uun garuu nama kan itti kabajaa godhuu muree himataadha. If ta'uun jechuudha. Waa hunda irratti fakkeenya ta'uu gaarii. Fuula jannataa laalanii Mubaarik. Ani Mubaarikiif abbaa Jifaar baay'isawee fuulli isaanii wayii agar tokko jilatti dhufaa jira. Isin galee mee fuula abbaa Jifaariif fuula Mubaarikiin ilaalame. Akka aduu kanaa ifa namoonni keerii hojjetan waan keerii hojjetan fuulli isaanii in ifa. Kanaafuu Mubaarikiin hadhaa jalqabee King Mubaarik irraan deebi'a. King Mubaarik second akka Jimmaan abbaa Jifaaritti Kingii tokko ture isaanis abbaa Jifaar rabbiin kan jannataa qabu. Agulu isaan jannata keessa jiru rabbiin rahmata godhanuuf. King 2 King lammaffaa Minilik hulattanyaa Minilik sostanyaa qabdi miti jalatti sunis. Nutis jechuudhaan King Mubaarik akka Jimmaa abbaa Jifaaritti hadhaa jalqabee keessanuu namoonni taqabbaltan yaada koo fudhattan marti keessanuu King Mubee jedha. King Mubaarik jennee inni ofiif ofin shumne shumiin gaara dhufa manaa mata ergameef gaara ergameef maqaan kun. Gaara ergamee fi hadhaa karaa kootiin ergaan dabarfameef jechuudha. King Mubaarik. Sheer godhaaf yaa dhufu. Sheer godhaaf yaa dhufu shumii kana dhufe yaa shumamu. Mattoo yuusat. Taap godhaaga na qaba jira. Komishin kii gargaan hin ga'a. Innaa King Mubaarik hadhaa jalqabee King Mubaarik. Hadhaa waa'ee King Mubaarikii kana irratti dubbanna. Maqaa isaa Mubaarik kan jedhu akka argine kana booda. Mubaarik osoo hin taane King Mubaarik hin shumamne. Isin galee tashumaadha. King Mubaarik waan sabaaf hojjetu jibbama. King Mubaarik waan inni Oromoof quuqamuuf jibbama. King Mubaarik waan inni Oromoo isaatii 24 jedhuuf
sabaa hojjetaa jiru. King Mubaarak nama saba isaatiif quuqamu. King Mubaarak man xabbe godhee bu'u. King Mubaarak yeroo Oromoon beela'u duuka beela'a. King Mubaarak yeroo Oromoon dhukkubfatu duuka dhukkuffata. King Mubaarak yeroo Oromoon rakkate duuka rakkata. King Mubaarak yeroo Oromoon cinqamu duuka cinqama. King Mubaarak hadda ni dhukkuba. Dhukkubni isaa inni guddaan Oromoon wal dhabuudha. Oromoon rakkachuudha. Oromoon beela'uudha. Oromoon dhukkubfachuudha. Oromoon bilisummaa dhabuudha. Oromoon yaadda'uudha. Dhukkubni isaa inni guddaan dhugaan dubbachuun qabditu jaallata. King Mubaarak yoo waan qabu dabarsee kennuu malee takkaa Oromoo irraa waa fayyadame. Akka Mubaarakitti hadda King Mubaarak jennee waadanuu ol የኦሮሞ ህዝብ ኪንግ ሙባረክን ጊፍት ሰጠው። ከዛሬ ጀምሮ ሙቤ የሚለው ስም ኪንግ ሙባረክ ወደሚለው እንዲቀየር ትዕዛዝ ከፍንፍኔ ባላደራ ፕሬዝዳንት ማሜና ፓርቲው ወስኗል። ከዛሬ ጀምሮ ሙባረክ ኪንግ ተብሎ ይጠራል። ጠላትም ወዳጅም ጠላት ተንቀጥቅጦ የሚወድቅበት የሚንፈራገጥበት የሚያወድበት ቀን ሲሆን ጠላት የምንላቸው የሰዎች ሳይሆን የሸይጣን የሚቀጠልበት የሚነድበት ራቁቱን የሚሮጥበት ቁላውን የሚቆርጥበት ቀን ነው። ለምን ዛሬ ኪንግ ሙባረክ ተሾመ። አጃይብ ነው። ንጉስ የንጉስ ዘር ንጉስ የንጉስ ዘር ስለዚህ ኪንግ ሙባረክ ዛሬ ከሾፍኔ አባብኔ አንጎን ኩኑ ካመቃን ኩን ዮ እንከንም ለፍለ ኪንግ ሙባረክ ኒማለ ጀነ ኪንግ ሰከንድ ኪንግ ፈርስት አባጅፋ ኪንግ ሰከንድ ሙባረክ ሙሰማዳ ሀዳ መቃን ኩን ኢሰመዳ ጀነ ኪንግ መጋጨቱ ከና ከነኔ ይጅራ Isaf nimada King Mubarak luguma motiidha. King Mubarak nama jibbamu qabu miti. King Mubarak kaapitaalin inni qabu kaapitaala isa dubbachuufadha. King Mubarak maallaqa biiliyoona meeqa of keessaa qaba. King Mubarak maallaqni isaa. King Mubarak kaapitaalin isaa. King Mubarak qabeenyaan isaa. King Mubarak ummata Oromoo qofa. daga hergan ko sibira geesu ya namarra baje chawal madesu biya dunya kana parane randesu majita mega wa ful rabbi geesu King Mubarak abban fede biraga wonde King Mubarak abban fede isan wal madalu wonde King Mubarak nama rabbi ummata Oromo kanaf akka carrawai akka bajifarin king first king of bajifarin rabbi isan jannata keessa rabbi nammas jannata salifata agudu jirenya rabbi ulla saninu agudu abo nama danni gafadu danni bajifarin keenya danne nama danni sayyid rabbi no agudu akka carrata nama isani dunya rati argudaf namni jechuudhaan dikka jechuudhaan duniyaa irratti isaan arguudhaaf yaaltaddale carraan argatiin rabbiin jannata keessatti walitti nu hafidu. Second kingiin inni lammaffaa Mubaarakiin ija keenya rabbiin waan isaan nu agarsiise isaa waliin teenye jechuudhaan viidiyoo isaa dhageenyuuf yaada isaa dhageenyuuf gorsa isaa dhageenyuuf alhamdulillah janna marti keenya king second kingummaan isaaf mala inshumamim gaara shumamim ዛሬ ነው ማተብ የመታለት ማተብ አድርጎ ነው ኪንግ ሙባረክ ጭቶ ነበር ገ ኢሳወሊን ወሊን መዳልቱ ኪንግ ሙባረክ አባን ፈደ ነሞኒ ሙባረክ ጅበለቱ ጩንፈማኒ ሙባረኪን ወለካገው እንደዳው ኪንግ ሙባረክ ኢን መረበይኑ ከርገ ኪንግ ሙባረክ ኡመተ ኦሮሞ ከናፍረገ ይበላስ ኪንግ ሙባረክን ጊፍት ሰጠው ከዛሬ ጀምሮ ሙቤ
ስም ኪንግ ሙባረክ ወደሚለው እንዲቀየር ትዕዛዝ ከፍንፍኔ ባላደራ ፕሬዝዳንት ማሜ እና ፓርቲው ወስኗል።